አኒኪው እነግርሻለሁ የኔ ውድት። እሺ አሁን ወደ ንያ ፕሮግራም እንግባ። አካውንቱ ታልታየ እኮ ችግር መለየቱ ፋይዳ የለውም። መነወር ምክንያቱም አካውንት Share yaadii kennu. Tokkoloo naganaa waliin. Muddamee haga duraa kaan hanqateeti. Rabbi mixiina haa godhuu jee maali jennaan dhokadhee jalaa bada. Ayyee. Sau talaqqimmaan rabbi mixiina haa godhu jedhin malee kunoo ijoolleen jala kana ajaa'iba barreessaatti ijoolleen tiyyata durbaa ta'e heeruma geette abbaa iftoominna qabdu irraa baate rakkoon qabdu. Ulaagaan isii jaalala qofa ijoollee fiqirii taate. Ulaagaan ijoollee tiyyaa jaalala qofa. Duniyaa hunyee finna jettee itti boontuun bara. Duniyaa hunyee finnaa maal abbaa isaati ulaagaan jaalalaaf sodaa rabbii jetteetti. Akkana. Kalaas akkasii taani ammaaf dubbii amma ka isiniif gammachuudha kenna ishee kan nuu cokaa ishee adamirra kenna ishee adam fa'a biyya fa'a jiranii ishee adam. Somaalee jira ishee adam Somaalee jira. Naasirtu biyya jira malee. Ee sheeka sirri cokaa isinillee bilbilaan hin gaafattan yoo isheen waa irra jiraate sheeka itti fuuna inshaallah obboleessinuma. Isheen homaa irra hin jiranii ammaa tanatti hima beekaanu. Mungkin maaltu beeka dhossaan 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 mungkin hoo waa jiraatan isin gaafadha. Wanni akkanaallee jira. Mungkin. سوان ما شكا شكتني أبو يحيى شيني أول ما دخلوا علينا اليوم أريد أتزوج لني Isheen kunoo kana jaran. Sheeka kunoo bareeda kana kunoo fuudhuu didee taa'ara. Yamanii fakkaataa iyyuu abboo asliin isaa yamanii ta'uu oolu isheen akka jiru akka itti maratan laala. Yamana warra baalabbaata warra baalabbaataati warra Haji Abdurrahmaan Luuqiiti atta gootee Yamanii galchite nurraa. Hai. Bakka marre. Warra bari dur sheeka kana Huseeniin dhaqee akaakayyuun isaanii bari yoo hajjii zaaraa geessaniiti halqaa quraanaa ta'an. Dhiisaa kadhaabneerra warra warrallee kadhaabneerra baabaa baraabe. Sheekaa waliin. Seenaa warra akkatti isinii hima. Dirree sheekanaa Huseenii dhaqee yoo hajjii zaaraa geessanii bakka halqaa quraanaa ta'an namittuu quraana qoodanii jennaan akaakayyuu abbaa isaaniitti quraana kennan jedhan. Achi inni qara'ee hin jiru akkana ilaalee gamaa gamna midhatee namuu qara'ee jedhan. Dubbadhu na jalaa jedheen jedhan hin dubbattaa dubbadhu na jalaa jedheen jennan fanfanini. Arsee dhufee gadabii dhufee baalabbaata gadabiitii na jalaa dubbadhu jedheen jedhan akka waan quraanni baalabbaata beeku. Karaamaan humnaan oliin karaamaan humnaan oliin ka himata wanni gariin bee. Wallahi jamaala jedhu laala. Firii viidiyoo sobdee laallachuuf taate ijoolleen durbaa sobdee laallachuuf firii viidiyoo jettu. Suura makana laalladhaa dharoo viidiyoon baasaa jiru abadan sheekaan. Allah عبد الرزاق firii viidiyoo ايش بتسوي علي؟ بارك الله فيكم galatooma ustaaz Abu Yahyaan cooraa keessallee sirnya gugurdaa dubbatanii haga ammaa waan dubbataa turre keessa waan sirnyaa dubbataa turre ammaan insha Allah sagantaa awwalii geessinee kaanee walit dachaana. Awwal salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan nagaa? نقا نقا الحمد لله بقى جرات ما شاء الله بارك الله فيكم. Intala bifa sadiiti intala bifa sadiiti filannoo غيش جرا takka biyyaa biyya guddatte keessa jiraatti zitti ziinii biyya guddatee qabdi. Ajaa'iba bareetti. Imaana ammoo salaatuma salaatti malee hagas maraa miti. Takka ammoo biyya keessa jirti. Umriin isii 38. Ijoollee 4 qabdi. Imaana qabdi halkan dhaabbataa bulti. Quraana qaraati. Diinii qabdi. Isiin sadaffaadhaa umriin isii 21. Qabat baaxxaa waxxaat naati. አዎ አማርኛ አውቀዋለሁ። እንዴት አላውቅም? የከተማ ልጅ ነኝ። ከተማ ተወልጄ እኮ ያደግኩት ነኝ። Dargaggeettii bakka ana malee namni hin jiru jettu. Tawwama faashinii jedhan mara jalaan hafne. እሷ የምትሄደው የቀደሙትን ለመድረስ አብሮ ያሉትን ለማቅደም ነው የምትሮጠው። Garuu umriin isii 20 yookaan 21, iimaanan qabdu, ufii islaamaa hin bareeddii, abbaan isii nama diiniiti. Ta 38 abbaan isii nama diinii hin qabne, isiin nama diinii qabu, nama halkan dhaabbataa bulu, nama takkumaa umrii isii irratti ajnabii harkaan cabbattee hin beekne. Ta ammoo biyya alaa jirtu sun hin salaatti, waan biraa normaali aayidii ajnabii waliin taa'uun illee, warreeffachuun illee aayidii, sirballee dhaggeeffachuun illee, keessattuu sirbi qabsoofa sunna isii biratti. Filannoon keessan sababa waliin. Maasha Allah, barakallahu fiikum. Sadiin isii hoo wal bira fuudhuu danda'a sir? Gurrumichumaayyuu bineensi gullaalaa kennu bineensi inziltaati. Si haa nyaattu jannanni rabbi. Ila sadiin walii qabachoo taa'an. Naa deebisaa kama gaafii gaafadhe bara. Sadiin keessaa takkatti hima, filannoo takka qofa qabdan sadiin keessaa. Jechuun sadi maa na dhooggitan jecha maafi ka rabbu haga afurii takkatti biraa feeyyuu. Ayyee ka inshaallah. Laa isini achi booda dabalattanii baattanii sun yonnaa keessan, amma in challenge adda dhiyaate kana keessatti filannoon keessan takkattiidha tana keessaa. Maali jimmitti umriin kee 21 moo? Ayyee. Jara sadiin tana keessaa jechuun ta biraa ta ijaan argellee fuudhuu hin danda'u. Ayyee ka ani amma tama biyya keessaa ta imaana qabduu, ta akkasuma gartanii maatii qabduu, ta ibaadaa qabdu san fuudha. Sababni isaa umriilleen gartanii 30 meeqa, 38 sila, 38 haa ta'u. Sababni isaa ammoo sunnaa nabiyyiitii sallallahu alaihi wasallam, rasuulli kennaa Nabi Muhammad gaafa umriin isaanii ganna 25 Khadiijaa fuudhanii, ta isiin ganni isiidhaa gartaniitiin 40, akkasuma maatiillee qabdi, imaana qabdi, akkasuma gartanii beekumsa guddaa qabdi, waa hedduu qabdi, hayyummaa qabdi. Kanaaf sunnaa isaaniitti illee dalaguu fi achi asitti achi gaditti gaafa isii fuudhe tuwwan gartanii waa hundaafuu naa laafte, akkuma isaanii lama sadi dabalachuullee waan danda'uufi awwalatti isima fuudha inshaallah. Ustaaz, umriin keessa kun 33, isin 38. Isin jedhaa waamtan moo sii jedhaa waamtan? Yoo maamaallee jedheen isima fuudha waan. Takkallee jedhu, takkallee jedhu, takkallee jedhu. Kuffisuu yaalee Illee jedhu, wallahi illee jedhu. maal godhatti dhiiseera. King of king, wallahi awwal king of king. Gammachuun illee rabbi haa baasu. Qofa warra manaatiin filannoon yaaliidha jedha. Namni biraa nurra laalee haa filatu. Ka gammachuu ammoo adda, filannoon gammachuu kennu intala sadii. Takka funyaan waan jedhamu hin qabdu. Mokorooni maali boontuu funyaan ofirra laalte, takka waan funyaan jedhan hin qabdu. Takka ta lammaffaa ammoo wama rifeensa jedhan hin qabdu, mooyyee nagaati. Takka ammoo wama hin bareeddi ajaa'ibatti. Imaana hin qabdu. Lamaan tunniin ammoo imaana qabdi. Sadiin tana keessaa tamiin filattan? Filannoon keessan tam ta'a? Ta imaana hin qabne sun ajaa'iba bareeddi. Umriin isaanii ammoo sadiin waluma bira. Umrii 18. Wanta fuudhu jedhe. Us. Baaba ulfaataa na gaafattanii jila kanaanaan lolaaranni na dhaanuufi. Wali qabaa ani. Akka ishee awwalii sadiin walii qaba jettee gudiin hin godhin atillee. Baaba rifeensa dura Hin qabu. hin baaftu sina. Akka jettanitti yoo filatuun dirqama ta'e ta sadaffaatuun hin taatu, inumaan taatu. Ta funyaan hin qabne illee funyaan guyyaa keessa wayiin guddatu, rifeensi hin guddataa, tama rifeensa hin qabne wayyu. Tamasiin wal fakkaattu sammoo. Inuma guddata. Waa akka funyaanii achitti hafaa, inuma guddataa yoo guddisa rifeensi. Ani ammaan booda ka fuudhuti yoo asii Hundaa fuudhu jettu achi qabdee waan akkatti waan siin. Naan jedhan yoo ka fuudhu illee ta'e, yoo asii ka'ee as dheeratee asiin akkana baaftee akkanaatti hafoo kanatti hin dhaatin himan fuune, dhiifama naa godha. Kiw jechuun amma kaa jedhe isheen. Ayyee. Maasha Allah. Baarakallah fiik. Wallahi gammachuu qormaata ajaa'iba darbe. Qormaata qarradha'ee kenneef. Akka inni fatanaa kufu kenneef. Laakiin laal hayyummaa isaa laal. Gammachuun akka gargaaree. Kuni shaashii itti godhatama, jalbaaba itti godhatama. Isinii galaami. Amma waan hayaatu nu sobdeettuun hin beeknu. Duuba kanatti yookaan amma dubartiin ammaa tana waan gootu beektu. Tsagur maasaajaa guddaa tokko jira ka akka rifeensaa jiru. Isa asin tuurtee kaateeti irraa shaapii hodheete yoo asin achi dhiibeetiin jedhe, gowwaan miskiinni rifeensa dheeraa si akkana jalate yaa'u asirratti. Kitaaba kana lafaa fadhaa. Achumaanuu gurra dhufanii. Funyaan hin mul'ata. Funyaan waa mul'atu jedhee dhiisee Yeroo laata. funyaan hin qabneen dhufuudha. لا لا لا، لكل ساقط لاقط، ابشر لكل